qabbanaa'e laphee koo kijiifta. Abbaa jaamaaf duudaa biyyi si adda ta'uudhaa keenya hiikta. Iyyasuus Kiristoos ati kattaa keenya dawoo abdachiise, mana kee buluutu wanta hundumaa irra nama gammachiisa. Isa hiyyeessota takkaan gufachiifne, isa daandii isaa tattalaa kan nu gufachiifne, fokkisa biyya ba'e isa nama hin dhiifne, dhiphuu keenya ilaalee isa gadichiisne, isa hundaa baatu abbaa garaa laafaa, jaalallee lafa onaa isa gaafa saafaa, yeroo abdii dhabannu illee ni buufate, yeroo boo'inu teenyee imimmaan nu shate, jajjabinaan nuuf garaa harka guuttate, Waaqa akkasii qabna hafuurri yoo gufate. Beekaa beektotaa hundumaafuu hayyuu, hayyuu, hayyuu dhukkuba hammaataa doktoriin dadhabee harkuma isaan fayyu. Waaqa jaalalaa, Waaqa argama nagaa, badii lubbuu keenyaaf inni taate ragaa. Waa'ee kee dubbachuuf onneen koo dhiitate, gabrummaan saba kee hin qabuu biitate. Kanan kuuse kana galata marrooti, buqqa'eera diinni marata mardooti, cabbeettaa jedhani boquudha, boquudhaan mooftuutiin, ergamoonni Waaqaa haa dhufani seefiitiin. Ammas ammas kan kee tuttuqee na kaasa, yoom maal jedhe gooftaa hangatii kee baasa. Gabrummaa seexanaa akkaa dhugannee turre, siin keessa dabarre riqaa gaddaa hurre, yaada kee nurraa takkaa hin micciirre, fannoo kee qabanne kiyyoo diinaa cirre. Hafuura keetiin nu dargaggoolfanne deemne tarkaanfanne, waan ati nuuf goote Kiristoos uumaa koo nu yoom irraanfanne, hirkoo ati nuuf dhaabde nu jalaan sochoone nu eega ammayyuu, mee yoom finna himnee oolmaan kee waa meeqa, gaafa eebba keen godoo kottan lixxe, hinaaftota koo mashaq gootee fixxe, har'a sana biraa hin hafiin ijji kee, toora kee irran jira faaruudhaan ilmi kee, toora kee irran jira faaruudhaan ilmi kee. Ati hayyuudha abbaa kalaqa uumama mara, akki waaqummaa kee humnaa marara, jecha ati dubbattu seera ati baaftu qajeelaadha sirrii, unu ijoollee keef yoo waan nu dhoowwattu si qofaadha firri. Jaarraadhaan bulchita sin jijjiiru barri, dhugaadhaan jiraatta karaa keen ba'u barri, safuudha hojiin kee dubbatameen dhumu, du'aa kafalame isa lubbuun toomu, mandarri hiyyeeyyotaaf tibbanan diigame, Mikaa'el sambiirraa oluuf ajajame, daangaa darbuuf jirra hulaatu baname, lafa lixaa darbe budaatu ganame. Nuti cubbamoota, yakki nurraan siiqne, barri keenya qore, maasiif daarii keenya irratti yeeyyota walore, hoolota keenyas re'ootatu caale, qamadii keenyas ingirdaada dhaale, jira wawwaraanee kan nu okkolchiisu, waamee saba keetii kan wangoo nyaachisu. Amma garuu waan na dhibe jira, keessa koo naanna'ee, dhiiga lammii burqa lafte kee tarsa'ee, kaan wangeela kee otoo raggaasisu, kaan immoo mana kee otoo ijaarsisu, akildaa mataa koo dacheen kuni gooftaa, akkamiin jiraannaa nuuf kenni mee tooftaa. Akkamiin jiraanna? Nuuf kenni mee tooftaa. Yeroo namni nama akka isaa nyaatu, yeroo dabarsee bineensaaf wal laatu, yeroo eeboo qaroo haadoon waliif baatu, kichuun abdii borii yeroo biyyoof taatu, yeroo abbaan hiree aangoo isaa gutumu, roorroodhaan marfamee sabni kee yoo dhumu, Haamaan fannoo isaa deebisee muratee, moo seera kee hatee gurguratee? Moo seera kee hatee gurguratee? Goobee doofe sanyiin isaa dagate, hammaatti cijinnii garraamii fakkaate, maaloo! Maaloo yaa Waaqayyo Waaqa jaamaaf argu, Waaqa duudaaf dhaga'u, Waaqa gogaaf margu, duuba keenyaan fayyaa taane malee, mar'ummaan keenya jira waanti gale, beekaa hedduu dhabe iddoo dhibee keenya, situ beeka Iyyasuus kottu gara keenya, situ beeka Iyyasuus kottu gara keenya. Situ aangoo qaba humni kee sibiila, haamaan diinni keenya dha'icha kee jiila, jiraanneerra baay'ee ba'aa isaanii baachaa, hamma yoomiif turre buddeen gaddaa nyaachaa, ati Elshaadaay hundumaa dandeessa, imimmaan saba kee kana eessa keessaa, osoo gidiramnuu baraa gara Chaayinaa, nutoo seenaan keenya jijjiirame seena, ammayyuu mooromne kosib bara dhibbaa, keenya falli dhibee lammiitu lammii jibba, keenya falli dhibee lammiitu lammii jibba. Karaa kee malee, karaa kee malee ilma Maariyaamii, karaa kee malee ilma Maariyaamii, keenyaaf ni dhibee nuuf hin taane ormi. Yoo dubbannes dubbiin kan keenya nadhaa, Waaqa koo dhimma kana sumaaf kenneen ta'a. Hamma keenya beekee diinnis nu uggure, waan qabnu nu saamee nu jalaa gurgure, daandii Kiristoosii nutu dogoggore, kanaaf didee du'uu mataarra nu kore. Ilaalchi isaa sirrii hundumaaf dhaabbata, Waaqayyo waan badii teessoo irra darbata, warra wanti hammeenyaa osoo naannessanii irratti qancare, warri ilkaan isaanii nu nyaachuuf jarjare, inni jabaadha Kiristoos harkisaa, nun tuttuqiinaa diinonni lakkisaa, nuti qofaa miti humna isaa uffanne, mootummaa keessan kanumaaf tuffanne. Mootummaa keessan kanumaaf tuffanne. Irra deemaa jedhee kan Waaqni nuuf hille, nuuf file, gadi nu fudhatu otoo ta'ee qile, iddooma Gooftichi bulaa jedhe bulle, goomattoota keenyatti amantiidhaan duulle, isa ba'ee du'u barbaachisaa turre, injifannee dhufna bilisummaa guurre, injifannee dhufna bilisummaas guurre. Inni mootii Baabilon marga ciffachiise akka horii, kee immoo biyyootaa kan nutti aaddu, kan nu gaaddu dafii nurraa gori. Nu jibbeera seetee Gooftaan nu jaallata. Dacheen keenya ganaa babal'ata. Osoo maguugumtuu, osoo maagaartu, kiyyooma nutti maruuf osoo mamarmaartu, dafqa keenya nyaachuuf osoo fiigde gaattu, kosii baatee gale keeshaan ati baattu. Kosii baatee gale keeshaan ati baattu. Waa'ee keenyaaf marii teessu miti, waa'ee Waaqayyo godhee himuu reesnitti. Edhaana dhaga'i, Daabiloos yaa moortu, ganaa qullaa buusuun taraa keessan jirtu. Ganaa qullaa buusuun taraa keessan jirtu. Warri ilaalchi keessan isin irratti dubboome, sammuun isin moote, Waaqayyo ni jigsa tulluu keessan soote. Osoo magaaddanii, osoo maaddanii, nuti qaxxaamurre, nu gargaarsa hin namne beektu obsaaf turreem. Hammeenya keenyaaf osoo mafiigdanii jibbisi qal'ate, keenya yoo faarfannaan ittuu babal'ate, keenya immoo faarfannaan ittuu babal'ate. Duras Gooftaan galaanaan isin hare, garaa hammina keessan isinitti bare. Har'a immoo isaan irratti wal abiddi Waaqayyoo isinitti haa godhu. Hiriyoota gidduu baattituun kan deemtu, Waaqayyoon jibbamaa ofirratti hin beektu. Silaa gaarummaa dhiiftee hammeenya lallabda. Dhiisa waa'ee keenya mee maal irraa qabda? Kanuma nu gurraachessuuf bultee kaatee labda. Gooftaa ayya turi nutu caattee cabda. Walitti waammattee warra akka kee foote, teesseetu ramatta garraamii dudaa goote. Maatii wal nyaachisuuf baroo balbala goote. Kiristoosaa gubu hidda keessan qote. Kiristoosaa gubu hidda keessan qote. Jaalala dhoksitee jibba kan facaaftu, lubbuu fira keetii eebbee kan mancaaftu, qoricha nyaachisee haadhoo isaaf qopheesse. Waaqayyo sinaa gubu qucasaa bobeesse. Gara laafummaa Gooftaan nu barsiise. Warra laphee dhagaa kana eenyu horsiise? Okkolli keessan caba keessan ta'a. Wayiin dafaati biyya keenyaa ba'a. Waa maasarii keessan barbaadaatti fida. Waaqayyo argeera akka qabdan dhiiga. Lammata kan dhufne eenyuuf galtu waada? Warri nu waraantan daaraa ta'aa badaa. Eenyu nu waraantu? Nam tokkoon ciniintu. Qarritti Waaqee cabsa fannoo Kiristoostu dafqa keenya nyaattu. Kiyyicha takaalte sana amma fuudhii deemu diddu qaanqeen Gooftaa mar'immaan siyaa seenu. Humna Waaqa kootii tasumaa hin bittu. Gowwomsaadhaan tasa ijoollee isaan bittu. Lammata harki kee buddeen koo hin qabin. Seefiin Mikaa'elii aggatee si dhabin. Qodaan qabdu nu biraatti oobdii keenya hin soqin. Eeboon Giyoorgisii darbatees hin soqin. Eeboon Giyoorgisii darbatees hin soqin. Murteeffatee ka'ee nama isaa kan hubu. Fannoon Kiristoosii diimatee haa gubu. Baanee galuu keenya cichee kan adamsu. Kochoon Gabri'eelii dha'ee haa gaggabsu. Kochoon Gabri'eelii dha'ee haa gaggabsu. Xonqoltuudha. Xonqoltuudha amajaaji moottuu hafuura harfaa jawween suruma. Dhugaa Waaqayyooti nan uffisiistani sinin jibbe sinuma. Ijoollee durbee Maariyaamii akkamiin mancaaftu? Isin har'aan booda xalayaa gadadoo ofumatti saaftu. Maal ta'e garaasaaf kan Maariyaam xureessu? Hin agarree ijoo yeroo ayyaanni ishee xaa'ootii hirreessu? Mootii Daagonitti yommuu dukkanaa'e, yommuu taabonni ishee yaadoo gubbaa kaa'e, waaqa tolfamaa yommuu qomaasifte, bakki sagadan daaraa kan taasifte. Ifa addunyaa baattee addunyaa kan ibsite Maariyaam qulqulleettiidha nu eebbisuuf dhufte. Yaa Tsiyoon durbee araara, balaa cubbuu keenya harki isheen baraara. Waadaa fannoo kanaan saba kee kan eegdu. Yaa haadha jaalalaa, ibsituu jireenya haaratumnaaf guddaa. Deessee nu badhaatte mo'aa addunyaa hunda. Garan dachumaanii ulfina argadhu. Dhaga'amee onnee kanan sitti madhu. Barri kun qoreedha, waraaneetu hiiksa. Olumaaf gadi dhohee nama fiigsa. Baay'eetu bade mana keetii ba'e, yeeyyota wajjiniin mormituu kee ta'e. Kanan ilaalin harmee koo calliftee, nuuf kadhattaatii harka kee bal'iftee. Nuuf kadhattaatii harka kee bal'iftee. Akkuma Dookimaasiin hir'uu argite, lubbuu balaa isatiif foolii kan darbite, har'as arjummaan kee nuuf dhufa, nuuf haa dhufu dafe. Diinaaf hin laatamnu kan mana keetti hafe. Sanyii nuuf hambise Maariyaam siinan koora. Nun nyaatu abiddichi Sodoomiif Gomora. Warri si faarfatan, warri isa kadhatan taaneerra michuu kee. Yeeyyotatti hin laatin harmee kee kichuu kee. Cubbuu biyya lafaaf yoo rakkatan iyyuu, dhibee akka tasaa si waamanii fayyu. Gudeelcha muratee sitti jiguuf jirra sakaleessaa seete, har'as nu marmaar ta'e qaqqannoo kee feete. Kaayyichaaf araara harka isheen nu soore, kanaaf diinni keenya dabaree sajjoore. Dhiisa haa qorani eeboos ta'e billa, mooranis yaa baatan jirmas ta'e bulla, nuti hin raafamnu yoo yaa'anis qulla. Homaa hin yaaddadnu nu gaaddisa Maariyaam jala ciisnee bulla. Boolla qaranis boolla qofforanis unuun hin liqimsu isaanumaan nyaata. Sichi nu moosiste qaxxaamurra qaata, har'ayyuu harki koo faajjii ifaa baata. Galatoomaa. Balaa beeku.